Nadiba Mlatike inni qaachoo isini Yesuus jettu gartuun kun immoo erga inni Yesuus jedhe xumuree booda isa boodaan itti fuftuu jedhu. Tole jalqabi. Ani si hawera si lebotera muladuna rati. Ani si hawera si lebotera muladuna kalisa cala har'aan sitti dubbadhi. Yesus, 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 Yesus. Ganama siwama, galgala siwama, ansiwa menkufu gomkuma. Ganama siwama, galgala siwama, ansiwa menkufu gomkuma. Agifada sirriitti. Asumatti dhaabne please. Waaqa kanaan maal jennaa? Meesin maal jettu? Paastara Bitoo meesin maal jettu? Maalumatti jennaa waaqa keenya. Taliilee gaaffii mammaara deebii gaafadhume. Maal jennaree? Mi'a kaaluu maal jettaati? Mi'a waaqa kanaan maal jennu? Wayne galataa jenna. Mi'a too magarsa waaqa kanaan maal jennu mee? Uffee faadhu malee barabaraan faadhu malee. Mi'a too Naatinaayil maal jennaree? Yes, maal jennaree waaqa kanaan? Oh my God. Guddaadhanni. Ati guddaa. Maaloo eebbifamaa dhugaa hundumti keessan. Isinoo maal jettume? Komentii jalatti xaggodhame. Ati guddaadha mootii guddaa. Ati guddaadha. Yeroo kana immoo nama dhugaa baatiif nu gaafatetu jira. Boleessi keenya ajjees bahee olmaa waaqayyo isaaf godhee dubbata. Kottu. Faarfannaan jalqabuu barbaadde? Faarfannaan jalqabuu barbaadde? Rakkoon qabu jalqabe. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore. Akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore. Maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole. Nama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu. Kunoo kaddanaan nageesse garaan koos hin dagatu. Gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore. Akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore.
maaliifan si dagadha anoo du'an siin oole nama namnirraa goree karaarraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koos hin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessa mudaa kee maal dubbatu na dhibaa milaachi kee biyya namnirraa goretti gortaa qe'ee namnirraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota na dhibaa milaachi kee biyya namnirraa goretti gortaa qe'ee namnirraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laalteen hanganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laalteen hanganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirraa